Bulchiinsi magaalaa Finfinnee mata duree carraa hojii guyyaa tokkoon jedhuun sagantaa sochii kalaqaatiin dargaggoota 30,000 caalaniif damee adda addaa irratti sagantaa carraa hojii uumuu istaadiyeemii Finfinneetti geggeesseera. Saganticha irratti kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee dabalatee hooggantoonni olaanoon bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi federaalaa akkasumas dargaggoonnii fi qooda fudhattoonni garaagaraa argamaniiru. Sadarkaa itti aanaa kantiibaatti hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalaa Finfinnee obbo Miliyoon Maatiyoos biiroon hojii fi ogummaa magaalichaa kennaa magaalattiin qabdu irratti qorannoo geggeessuun karaalee carraan hojii argamuu danda'an babal'isuun lammiilee hedduuf carraa hojii akka uumamu taasiseera jedhan. Bara baajetaa kana ji'oottan arfan darbanittis dargaggootaa fi dubartoota 100,000 fi 58,000 fi 138 carraan hojii dhaabbataan akka uumames obbo Miliyoon eeraniiru. በያዝነው በጀት ዓመት ለ350,000 ወጣቶችና ሴቶች bara baajetaa kanatti dargaggootaaf dubartoota 300,000 fi 50,000 carraa hojii dhaabbataan uumuuf kan karoorfame yoo ta'u ji'oottan arfan dabarsine keessatti dargaggootaaf dubartoota 100,000 fi 58,000 fi 138 akkasumas eebbifamtoota carraa hojii dhaabbataa uumuun danda'ameera. Kunis karoora keenya 96.9 milkeessuu kan agarsiisudha. Damichi guddina biyyaa fi daandii badhaadhinaa biyyattiin eegaltee jirtu milkeessuu keessatti bu'uura waan ta'eef lammiileen ogummaa yeroon barbaaduun akka ga'oomaniif xiyyeeffannoon hojjetamaa jiras jedhan obbo Miliyoon Maatiyoos. ዘርፉ ለሀገር እድገትና ብልጽግና መሰረት እንደመሆኑ መጠን damichi guddinaa fi badhaadhina biyyattiif bu'uura akkuma ta'e lammiileen ogummaa barbaadamu akka gonfatan taasisuuf carraa hojii ogummaan gaggeeffamu taasisuu irratti argamna. Biirichi lammiilee carraa hojii hin argatiin galmeessuu irraa eegalee hanga hojiitti bobba'utti adeemsa barbaachisu keessa akka darbaniif xiyyeeffannoon hojjechaa jira. Kanaanis lammiileen galmaan kolleejjii teeknikaaf ogummaa 14 jiran keessatti leenjii barbaachisu ni fudhatu. Leenjii isaanii wayita xumuranis damee hojii barbaadan irratti ni gurmaa'u yookaan ammoo qacaramuun akka hojjetan taasifama. Akkasumas bakka hojii dhiyeessii liqaa tajaajila gorsaa akka argatan ni taasifama. Adeemsa carraa hojii uumuu guyyaa tokko kanaan dargaggootaa fi dubartoota yeroo adda addaatti carraa hojii akka uumamuuf gaafachaa turanii fi gurmaa'anii osoo hojiitti hin galin turan dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa carraa hojii uuman waliin qindoomuun damee garaagaraa irratti carraa hojii dhaabbataa kan uumameef ta'uu kan ibsan obbo Miliyoon hojiileen fayyadamummaa lammiilee mirkaneessan akkasii cimanii kan itti fufan ta'us eeraniiru. ከዚህ አንድ ጀንበር የስራ ዕድል ፈጠራ ቀደም ብሎ በተደራጀ ንቅናቄ በክፍለ ከተማ ደረጃ adeemsa carraa hojii guyyaa tokko kanaan dursa sadarkaa kutaa magaalaatti gaggeeffamaa tureen dhaabbilee carraa hojii uuman 500 fi kanneen carraa hojii barbaadan kan wal qunnamsiisuun lammiilee magaalaa keenyaa 22,000 ol fayyadamtoota taasiseera. Lammiilee arra carraan hojii isaanii uumameenis baga gammaddaniin jedha. Hojii fayyadamummaa jiraatota magaalittii keenyaa mirkaneessan cimsinee kan itti fufnu ta'a. Kanneen carraa hojii argatanis fuulduratti deeggarsa barbaachisu hunda kan taasifnu ta'a.